Keenyaaf kabajamoo fi jaalatamoo, har'a keessummaa jabduus akkasi qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaa teenya tanaa wajjin gamanumaan isin afeerra. Gamanumaan akka isin afeerruun turtii nu hojii taasisaa. Isin hanga qophii tana xumurrutti nu faana turaa isin jenna, daawwattoota keenya. Hai, Abbaboo xiqqoo ni boontanii isa? Ni boontanii? Boona kiyyaa sin keenya nan boo'in. Boonutti hin jirtu, boonutti hin jirtu. Boonutti hin jirtu. Baga nagaan dhufte. Milla laa jedhama. Maal laaltaami? Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Bagaan dhufe. Bagaan dhufe siin daa'ima bagaan dhufe. No, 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 Amma no. gara gaafii fi deebii keenyatti aana. Waan gara gaafii fi deebii keenyatti aanuuf gaafiin si gaafadhu durame. Mee waan abbaa boqotiin. Waan xiyyoo naan jedhaniif gaaffii bareedduu na gaafatte deemaa jira. Wanti abba boqoo xiilloo naan jedhaniif gaafa tokko rakkaa malee ta'e abbaa lama yaa ilma ta'e. Akkasittiin ka'a. Waan bultanii beekama. Oromiyaa fi cuucufaa tokko habul. Musu tokko ji'a jaartiin affeerteetti jaarsa kan namni tokko qaba, jaartiin kaa isaa ganama iddaan laa kan gurguru jechuudha. Affeertee jecha kaisee haa ganamaaf nyaattee kaayiraa galgala guutee kaisee bultee miidhee wanti guddatu barka garaa kana kan nama gooti abbaa ilma ta'e. Nyaata eegaa nyaatee jaarti takka kan namni qabu. Amma tanarra ka'a. Jaarti kan namni tokko qaba. Jaartiin laaqana goonee miree sanii nyaadhe. Nyaadhee miree akkuma garaan kun na guutame yaa boquuf rabbi na darbe. Garaan na guutame kan na dura deemee moota. Kayyatii xiillaawee alma kiyya booqee garaa kun na guddatee. Mana maali, mana hakimaa dhaqe, mana yaalaa dhaqe, mana hakimaa giseen dhaqe. Doktorticha gaafa doktor mardoora maan ammoo mana hakimaa san kaa. Nama ilmee nama wajjin san kaa. Isiin san ni boqottee naan jee. Ni boqoqee yaawwee boqoqee kana gisee yaadadhee bullee ifin jibbeeru wallahi. Anuma if jibbeeti namni kun iddaan gisee boqoqee jibba. Karaarraa gisee kana natti dhufe, anummaa kun faa. Gisee kana karaarraa natti dhufe hin dubbisu, galjeetiin bira darbu. Itti elibde jechuudha. Ifumaan jibba if jibbee innaa jibbuu keessa giseen karaa inni kana karaa na dhufaami. Akkana bara karaarraa natti deemaa dhufa. If jibbee bakka hin dubbisu, caljeetiin bira kutan hin dubbisu jibbee. Ifumaaf hin dubbifne. If hin dubbisu jibbee bari ifin jibbee siin jee. Akkasi. If jibbee hin dubbisu, caljeetu maal bira darba. Boqoyina. Wal dubbisinaa jaa anumaa kun if hin dubbisu, caljeetiin bira darba. Abbaa boqotiin lomee dubbata irraa sin Kana booda na gaggaafate. Abbaa boqotiin lo tanaaf sin jeeni. Gaafa san boqoyte jechuudha. Ni boqoqee gaafate. Ayyee. Wanti si gaafadhu mee amma jalqaba irratti. Ayyee, wanti si gaafadhu jalqaba irratti nuti nun dadha'een, nuti amma daawwattoota keenyaa si gaggaafachuu jiraaf dhufte malee. Wanti si gaafadhu mee ulee tana maaliif jaatanii, uleen maali? Ulee moo? Ulee ulee laal. Ganamaa kana yaaboo hattuunne mixaasuma intaltii jaartiin na bira jirtu, mixaas intaltii jaartii affeertee laafitte tokko na duraa caate jala kee hantuuta abbaa afur bara ajjeesuumi. Laal akkanaan addaa sanumaaf bara harka qabanne malee waan biraa addaan isa malaafee siin jee. Dubara dhoytaan. No, no, no. Tokkoffaarra wanti si gaafadhu mee waa'ee taariika keetii odeeffannoo ta'e dabarsite fa'aa, waan dabarsite taariika kee. Waa'ee taariika keetii irraa ni mee amma bakka boonaan jirtu boonin. Arguun boruun akkana. Akkasi. Arguun boruun akkana. Ayyee, waa'ee taariika keetii irraa ni mee. Taariika atira kan qabu waan ati galgalaa. Kanumaan deema atira kan qabu. Kunoo laal silkii tana qofaa, kunoo silkiidha jedhanii naa bitanii ilmi ija tokko. Kunoo laal isa baya kan tana tola. Kunoo laal kanumaan deema galgalaas. Kunoo laal. Oolaa mee naa dawwal. Hin dawwalu, amma mana tolchaan jirru mana. Aduufi kan tuubu. Natti kanniniiti. Amma waa'ee taariika keetiin si gaafadhe malee as deebi'aa mee as garagalaa. Hattu wayaa dhufte. Waa'ee taariika keetiin si gaafachuu jira malee waa'ee silkii keetiin si gaafachuu hin jiru. Taariika kee naa himte jechuudha. Ani naa dawwalii siin jeemi yoo. Ayyee, wanti nuti siin jenne siin galle. Abbaboo Xiilloo, mee meeti beekumsa maalii qabda mee? Beekumsa gaafa. Beekumsa hedduu qaba. Beekumsa hoggaa beekumsa hedduun qaba. Beekumsa waa hedduudhaan qaba beekumsa midhaas qotuu fa'aa. Ispoortiis ni beeka. Ispoortiin ni beeka. Ispoortiin ni beeka. Qacelootti hin beeka ispoortii fa'aa. Guyyaa tokko kayeetiin jimaa kiiloo tokko irraa guuradhee wadaa geeffadhee magaalaa geeffadhee. Hattuun kaa ni wacoine jeetuma kaa dhabdee miira kaa maallaqa akkanatti kanaami ni wacoonetti qarannaa afaan baateemi. Anis bara kiiloo tokkaan isin miskiinuma takkaan guuradheetiin irraa kayaa wadaa dhaqee kiiloo takkittii sanarraa waa afaan si qabne jettee afaan baatee miira daanuu isiin ispoortii quraanteerti. Hattuun. Hattuun ispoortii quraanti. Akkas illee. Quraantee jirti. Ispoortii qaraatee jirti jechuudha. Harannaa afaan baatee alaan laan harka kan namaa keesseemi harka kas as keesseemi harkuma siitii fi keessa kan walirra qabee miiboo ho'i sii dubbisan. Naa deemne yaa uummata yaa Laal walirra qaccan buudhee dhumaan laal tibbanni kan laal kaa walirra qabee dhumaan Laaluutu hin jira laalaalee dhaabi. Laalaalii. Akkasi kaa tibbanni laal akkanumatti harka kayyaa keessaa lukkee maal itti darbeemi mucaan ispoortii quraanee jiraa miira xirxirxirxir jeetu mana dhufaami akkuma takka eeggadheetu maal tibbanni kana xirxir jedhu wayin akkas godhe dubbisa siin himneera. Laalli nama nama. Laal hiixatii akkana deechaa deessi mana sobbaa keessa sobba humnaanii futtu. Mucaan lamaan kaana sobba humnaanii futtu godhe darbe. Ajjeefte jechuudha. Niin du'ee Ifumaaf duute. Niin ajjeesee siin jee mucaan. Yaa akkana nama du'e nama duute. Akkamaani mucaan. Ooma itti bobbuu hojjetan. Timboo maaliif fuuf jaame amma araanni as keessatti hin ta'uti. Araanni hin ta'u dhaabu. Warra dhaabbe haa xiqqoo fuun jaa. Haa araanni hin ta'u dhaabu as keessatti haasa. Qurxii dhuma nyaatta deemuu dhufani. Sati araanni hin ta'u as keessatti dhaabu haa. Araanni hin ta'u as keessatti araada dhaabaa fi kaamee. No, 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 no. Araanni hin ta'u as keessatti. Araanni hin ta'u irraa dhaabaa haa nu fixanii. Araanni hin No, ta'u as no, keessatti. no, no. Gara gaafita nyaatti jechaanaati. Amma araaraa baatanii araaraa baatan kaa. Baatan amma isin mee qotee bulaa fakkaattanii qotee bulaa waan fakkaattanii gamummaan waan qottaniif kana daawwattoota keenyaaf ibsaa yeroo mara bakka ni jiraa wanti isin qottan. Waa hedduu qota. Wanti qottaa waan qottu sanarraa daawwattoota keenyaaf ibsimee. Mixaayis fa'aa qottu dubbaa fa'aas hedduu mixaayis dinnichaa fa'aa gaa hedduu mi'a. Lubbaa yantam dhaabeetumaan anumaaf ijaartuu haa mata galche. Sumaaf ijaarti qaba. Anumaaf ijaartuu haa mata galche hedduu mi'a. Lubbaa yantam dhaabeetumaan anumaaf ijaartuu haa mata galche. Anumaaf ijaartuu haa mata galche malee tokko harrees hin gargaartu. Wallaahi laal akkasi dhaabuu jira. Qotee bulaa akka keetii kanallee haasofsiifnee jirra. Qotee bulaa akka keetii kana yeroo haasofsiifnu dinnichaa kintaala tokko dhaabeeti kintaala 30 20 irraa fiyaatiin ture jennu hima. Haa fidee dida. Habisan. Akka keetii ta'a. Hai. Habisanoo qotuun beeku. Namni laa dhiirtii laa nan lolchiisu mita. Dhiirtii dinnichaa kintaala 50 dhaabdeeti. Isumaan ijaartii muka galchan malee kintaala tokko dhaabanii kintaala ijaan qotuun beeku sana. Qotuun beekne moo isaa? Si qotuun beekne hoo? Si qotuun beekne. No, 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 no. Hin beeku qotuu. Qotuun siif beeka siif beeka. Inni haala hin jarjarina hin jarjarin hin jarjarin. Abbaa boo qotuu hin jarjarin. Abbaa boo qotuu Hin beeku isa qotuu. Qotuu hin beeku. Dinnichaa dhiirtii kintaala 50 dhaabdeetiin isumaan ijaartii muka mata galchan malee ilma kiyya. Yaa Kintaala tokko dhaabanii kintaala jirte. Isaan qotuu hin beeku jechuudha. Hin beeku hin beeku. Narraa bara. Laal bara narraa. Ayyee. Mee isin barnoota barattanii jirtanii? Barnoota baradhee. Barnoota bara hedduu mi. Kutaa 19n baradhe. Kutaa 19. Kutaa 19 baradhee. Kutaa 19 ni jirti. 19. Kutaa 19 jira. Kutaa 19. Kutaa 19 ni jirti. Kutaa 19 ni jirti. Ni jirti, kutaa 19. Ni jirti, gaafa keenyaa san ni jirti. Gaafa keessanii ni jirti. Ni jirti haa. Ni jirti. Eessa jirti kutaan 19? Ni jirti. Eh? Si jirti, gaafa keenyaa kutaa 19 ni jirti. Kutaa 19 keessaa bar 100ffaa baan ba'a. Wayii akka qabatanii gara tokkoffaa 100ffaa beekin abbaa kiyya kutaa kiyya qofa waan haa bitaa kana jiru. Gaafa harka keessanii kana kutaa 19 kana keessaa 100ffaa ba'a jaati nama 100 keessaa 100ffaa ba'a. Qaalii tanaan ba'a barboon rakkisa akka keessanii kun hin ba'a. Amma irra guddaa inni nyaatni tokko waan kukkuma takka takkuma faba lama faa natti hin bani. Sirri. Ijoollee sammuu qafoo laal gaafam yaaddan. Si qafoo moo? Si qafoo. Ati si qafoo kanaaf jufal guddu. Si No, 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 no. Naa qafoo naa galee manaa qafoodha. Barnoota kutaa 19 dhiisiiti, kutaa 13 hin dhageenye. Kutaa 19 siin jemmi mucaan na dhiisi. Haa, kutaa 19 qaraatee haa kutaa 19. Na dhiisi mucaa. No, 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 no. Na tuttuqin. Na tuttuqin. Qottoo na qottoo. Baay'ee. Muka soolii gootee. Kutaa 19 illee keenya hin arrabsini, arraba keenyaaf hin dhufne. Mee asis injiree isin jira. Tafke. Edi dhokaasa kana waliin bulla tafke. Narraa nattu jaartiini. Akkana waliin bulla tafke. Wayya hiriira dubbanii moo? Way wal finnee. Tafkiidhaan. Lulluqachaa buleetiin. Haa, lulluqachaa ooleetiin. Asharaan. Woo dhukkee birraa kaasaa oolee asharaan. Jaartiin. Haa, alma kan jekkam jette. Amma ifoo qudhaa baati mee gaafitee jete gaafitee. Siinoo positii siinee maa mucaan irraa. No, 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 no. Nuti sitti dubbanne hin jirjirin kaa, gaafitee gara gaafitichi aanaas hin jenne malee. Mee asis siyaafni seefatu kanaaf gammachuu maaltu sitti dhaggeeffame? Laala, gammachuun takka natti dhaggeeffatu. Yoo gaddii si dhageenya, gadduu maal hin dhaggeeffamu. Yoo gammachuu si dhaggeeffate, gammachuun nan dhaggeeffama malee takka natti hin dhaggeeffamu. Anaa jaafatu anaa si laala. Haa, gammachuu sitti dhaggeeffame. Gammachuun nan dhaggeeffama malee. Haa, gammachuu sitti dhaggeeffame. Mucaa yaaduu ta'e mana kan. Yaa hin dhufna kaasii. Mucaa kan narraa fayyadu. Daawwattoota keenyaa. Anarraa fayyadu. Niin baa, daawwattoota keenyaa si gaggaafachuu jira malee. Kumaa kanaa si diiganii. Cumaana daawwattoota keenyaa si gaafachuu jira malee. Daawwattoota keenyaa waan si gaafataniif dhufe malee, yeroo mara jechuun abbaa boqoo qoxiilloo nu dhiyeessaa jiraniiti. Dhiyeessaa jiranii. Ammaan isaan irraa balleessan dhiyeessaa jiru. Koomantii. Akka iddoo sun naaf diigan amma. Koomantii. Lakki amma naa koomantii hortamii. Koomantii amma naaf beekaa san dhiiseetti. Ogatii. San hin baanu, san dhiisaa. Akka laal koomantii baana, koomantii baana irratti nu dhiyeessaa jiru. Ana mana fidu cummaa isaatiin egaa isa balleessan amma. Naaf itti jeemi ani itti gadi jaa takka awwaata kanaan jennu. No, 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 no. Ispoortii dhalee fakkaata. Ayyaa. Mee isin amala akkamii qabdan? Oo, iddoo gaafii naa si gaafatu. Nagaa. Amala akkamii qabdan mee isin? Amala gaarii qabdan moo amala fokkota? Amala keessa silaa fokkotaadha. Amala fokkota qabdan moo bareeda qabdan mee? Isa fokkota malee. Amala kee bareeda. Isa fokkota malee. Haa? Isa fokkota. Amala kee bareeda malee. Haa. Itti bareeda. Hojii tokko tokko duuba mana jaasii keessa akka. Saahibicha kiyya tokko ganda inni ganda kunoo ganda nuugamaa tokko fireetii kiyya mommoo katiirka. Mommoo si beeka kaan hin beeku, mommoo fi jinnii. Mommoo katiir si beeka, ni beekta kaa. Isiisan ni fedha. Aboolaan isin bareedina keessa kaa. Bar ni naa bareeddu keessa giseen halalaan namni gisee kanatti itti dhufe funyaan qabatee bira darbu. Fokkina sii keessa moo? Eessa fokkoti? Eessa fokkoti? Fokkina sii. Wayii, isa fokkoti, isa fokkoti. Yaa wayii. No, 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 Ni bareeddi, ni bareeddi, ni bareeddi. Ni bareeddi, ni bareeddi, ni bareeddi. Ni fokkoti na kita. Ni bareeddi yaa. Ni bareeddi, ni bareeddi, ni bareeddi, ni bareeddi. Ni bareeddi, ni bareeddi jennee. Ni bareeddi jennee. Wasa. Ni bareeddi jennee. Naa bareeddu keessa naannoo isii turu. Akkana lallash hin jirtu. Asuma dhaabbatti laa qofa osoo laala. Naannoo ishee kun asuma dhaabbatti. Quluu jechuudha, quluu. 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 Ta mataa muraate jechuudha. Mataa muraama. Mataa isii kun asuma dhaabbata. Namni kun gisee kanatti itti dhufe innaa goomina isii, innaa tolocha isii, jibbinsa isii, jibbinsaan afaan karaa kan. Laala, akkana isin dhufteemi. Misaalaaf amma isin akkanas kanas dinas deemu jirtiin. Asin akkanas deemu jirti. Nan dheen kaasii. Duraa gajjee asin akkanas deemu jirtiin. Ati asumaan dhufte. Irraa meeqee irraa meeqeetu dhufeen fakkeenyaaf. Mana isiin ol seentan seenan gaa. Ajaa'iba bareedu keessa fokkina sii keessa amma dhaabi dubbiin teetis fokkottu makka teetiiti. Oosii ganaana dubbii ganaana gootee. Akkasitti kaa. Mana daandii keessa taphatee miileen jaan. Osoo taphachuu jiru haa. Akkanatti harka gubbaa baasaa malee bar namuu naanii sanii tokko sodaadhaan jaalatu. Tokko sodaadhaan jaalatu. Amma ganaa booda anumaa harka gubbaa godhe laaggaa anumaa harka gubbaa godhe harki harki isaa kun harki kiyya kun tokko kana isa ture. Aara qabaa miira maaliif qaali malee jaalatan haan jedhu jee aara qabaa miira ka'ee kaaboo dugdaa nagaa kanan dhaga'e. Isaa sa Awwana dhaga'e bara. Way dhachaa biroo. Way na uwwisee. Way na uwwisee dhiisa. Aara wayna keessa godhe. La. Na dhaweera. Baga si dhee. Laal akkanatti inni bira godhee useetumaan wayi sii meel dubbisan. Amma sagantaa teenya gama xumuraa dhiyaannee yaada. Inni xumurra haa xumurru akkasitti kaa mucaasan na jala kiisu bara tabaan isaa sana suma kana fakkaataa funyaan kanaaf duuba kanaaf duuba isaa isaa fakkaataa isaa miti isaa miti isaa miti suma ta'uu dhabu isaa isaa miti isaa miti funyaan kanaaf suma duuba Laal isaa miti ani isaa miti isaa miti. Laala yoo si dha'uu fedhe Na dhoote yoo si dha'uu fedhe laala funyaan kana keessa dheetti bikka fuulli gubbaatu si dhorkan. Sirri haa. Kan foora maa dhaga'u. Ani isaa Bumbu. Hangaafis gaafa jira gaazexeessaadha. Maa isa na fakkaata. Daawwattoota kan nyaata isa nu dhiisi jee malee tana beekaa mana muusi didella. Eenyu na jiti. Tana beekaa nama muusi didaa. Amma qophii teenya gara xumuraa geenye daawwattoota keenya waan nu kabajanii nu daawwattaniif galatoomaa keessummaa jazbaa uumaa beekne takka finnee asitti gaafii deebii gaafa jirra. Ati waan beektaa jazbaa. Na gadhiisuu dandeessu. Daawwattoota keenya egaa waan nama dhamaas finnee jiru nama dhamaa kana bakka gaafii deebii hojii gaggeessuu danda'amne waan ta'eef saniifuu sagantaan keenya xumuramtee jirti. Sagantaa itti aanu hojii kan qabu deebinutti daawwattoota keenya nu faana tura nuti isiniif jirra nu jajjabeessa keessummaa akkanaa nuti asi dhiyeessuu keenyaaf garuu dhiifama isin gaafanna isin garuu uumaa nutti naarenaa keessummaa jazbaa finnee asitti waan isin jeyneef dhiifama isin hin jenna. Ati amma waan dhuftee deemuu No, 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 no.